maaliif dubbachaa deemee jennaan dubartii amalaan qabatan malee likiin itti na deemanii anni likiin namni natti deeme arrayyuu boriyyuu taanaa inni likiin natti deema taanaanii ammeessaa dirasiitti adeemsisuun hin danda'a. Garuu kabajaanii quubna garaan haasaa ta'ee wanta nan fakkaanne haasa'u ta'ee namatti ishee bitaa jira naan hin jedhu ta'ee bitamtuudha naan jala laambani. Garuu an bitamtuu miti. Amala kiyyaa hin beeka maqaana balleessuu fi bitamtuudha naan jedha. Namatu natti ishee bitaa jiraadha. Waan sammuun kiyya na hajajee waan sammuun kiyyaa godhi naan jedheen godha malee namni kana godhi jedheef hin godhu namni kana godhin jedheef gochuu hin dhiisu. Innaa kanaafi keessaanis illee itti meera adaraa kee akkas naanii hin jedhini an bitamtuu miti namni sitti na bitaa hiruus hin jiru. Amma namatti isheetti na bitaa jira jettu mucaa kana tarii hojii koof wanta ishee irratti raawwadhe wanta ishee godhetu akkas ishee gochaa jira laata jedhiiti yaadi miidhaan ishee miidhetu akka isheen akkas taatu ishee yaadiin jedheen waa isa yoo hin dhaga'u sii galee sababii kanaaf kana akkati narraa dhaabsistuun barbaada. Okay, baay'ee gaariidha garuu gaaffii tokko si gaafadhu. Nagama, Mariam, mute godhattee tokkottu. Mute irraa kaas gaaffii tokko si gaafadhu. Eeshi gaaffii tokko si gaafadhu. Isuma rabbi si argu. Ba Allah. Atama faannoon beektu faannoo. Beektu? Ani dhugaa. Ana shaneedha. Faannoon beektu anchi. Ati ijoollee wallaggaati soddaa qootanii bara wallaggaadhaan fuudhee faannoon beektu ati? Ani faannoon beeku. Faannoon shaneedha jettee. Faannoon beeku faannoon. Faannoon beeku wallahi faannoon beeku. Dhiisii bakka akkamitti maalin barbaade beektaa tokkee ko'an? Ani soddaa kooti mucaan kuni an wallaggaadhaan fuudhe lammaffaa intala durbaati. Garuu hin beeku an ishee engaddas kanani Samiraa asirra fiduun kee maaliif jedhee Mubaarakitti lolaa ture Samiraa harkaa nyaadheeraa fi mucaa kan harkaan nyaanne harkaan dhugne hin beeku jechuun akkasii miidhamtuun barbaadaa miti. Wallaa akkasii miidhamtuun barbaadu Mubaarakiin adda baate jechuun immoo jireenya addunyaa macarrashaa miti. Akkasii jireenya isii gara fuulduraa jiraattuuf ishee gargaaruu ishee jabeessutu nurraa eegama. Faannoo tu beekte mana diina keenya na ito abibaan diina Oromooti. Abibaan diina keenya atillee Amaariffaan hodhi shaaloo jettuunis jechuudha. Kan qabdanoo Samiraadhaan akkas jechuun ko si haarsuu hin qabu. Sababni isaan gaafuma sanin si arge malee takkaas hin agarmu. Beenis akka moojaartii fuudhes natti himne natti. Sis immoo hin beeku. So sababa sanaan akkas jedhe ani immoo kan hin beeku reyaalitii dhuma jiru dhugaadhuma jiru hin dubbadhe malee waan biraa miti. Sisituu si beekee immoo akkuma jedhe iseedhaan jedhe sana kottaa gadi bu'aatii teenyee marii annaan jedhe dhimmi bultii dhimmi haadha manaaf abbaa mana miidiyaa irra yoo bahe dubbiin inuma bada malee inuma achi mancaa malee inuma hin sirratu waan jedhe waan amanuuf kan akkana jedhe malee tokkofaas jibbee miti lola hin qabnu aniifati wal hin beeknu sanumaaf inni akkas jedhe malee waan atti balleessitees miti waan hin beekus hin qabu kanumaaf akkana jedhe giifti akkasitti akka hubattuufi. Okay, Maria Masagaleen ke yeroo nafanaan moditarina deebisana galatoomanuu moditarina deebise yaada xiqqoon itti dabaladha. Sagaleen kee affanamee jira yeroo nafanam. Akka tin dogoggorre tokkitti waasitti akka obboleettii tokko ammas irra deebi'e. Anammallee sis ta'e nama Mubaarakeesi ani sillachuutu normaaliidha ooma normaaliitti ta'edhe nama amanuuti garuu waa tokkittiin irra deebi'e sitti. Akka namni maaloo sin xussiimne jechuudha. Dhimma amantaa keessa fakkeenyaaf ustaazotaa walitti si buusee nama fedhe walitti si buusee dhimma fakkeenyaaf heerumuu fuudhuun waan normaalii jiru qaama kam keessayyuu jechuudha. Sigalee amma waliin maal si gochuuf deema amantaa walitti si buusuuf deemaa jira. Dhimmi wal fuuchuuf dhimmi maqaa koon dhayi waa'ee amantaan dubbanne yan namichoof danda'ii dubbadhu. Maqaa keessan dhaan dubbanne maqaa koon dhayi waan barbaadde gosi waan an barbaadde gosi awwalee jette maaliif an callisa hin dhayi maqaa koon. Ishin da'u qaamota ilaa. Amantii waan fedhan itti amanuun waan sirriidha waan fedhan itti amanuun kana itti aman ishiin jedhaan jiru garuu amantii as keessa qabdee yoo deemta ta'e simiidha jechuun maanoo si xussiisa jechuudha. Innaa yaada feeta ibsachuu dandeessaa rakkoo dhibeessi keessa jiru dubbatachuu dandeessaa
waan rakkoo kee ibsachuu dandeessan jalqabaa kaasee siin jedhaan jira jechuudha. Badii wayii sirraan qabu qaama si arrabsu iyyuu deeggaruun jedha. Maaliif namni heerumachuu danda'a, nama fedhettee heerumuu danda'a, wal dhabaa adda ba'a kanatti namana. Namni naa wal fuudhaa, laman fuudhaa, sadiin fuudhaa, wal dhabee adda ba'a. Attin binaan beeka namni wal dhabe. Ka wajjaallate immoo ka waliin taa'u immoo waliin taa'ee hanga dhumaa waliin jiraachuu danda'a jechuudha. Kun kana garuu wannan sitti immoo amantii xiqqoo as keessa of jalaan galchin. Siuma miidha deebisee amma waa sitti fakkaachuu danda'a. Woman si jaalluuf siin jira, woman si kabajuuf. Jaalala kabajaan sii qaban si xiqqeessee yookaan si arrabse waan hin beekneef. Waa'ee amantii as keessatti waa'ee amantii irraa dubbachuu amanuu dhiisuun mirga kee guutuudha jechuudha. Garuu dhimma kanaan wal qabsiiftee amantaa wal keessa deemsiftee si dogoggorsiisaa waan jedhu irra dhaabbadheen kana sitti hime jechuudha. Qaamni fedhe immoo yaada fedhe sii kennuu danda'a. Miidhama kan kee immoo ibsachuu dandeessa. Miidhama qabaattes waan ibsattu waan dubbatachuu fedhii qabda jechuudha. Jalqabaa kaasee. Bala tokkee ilaa duraan dursee Mariyaam baga wal barree an Abdii Geetaachoon jedhama. Riyaamuu beekti na beekta dheetan amana. Ana reaalitiidhuma haqee jiru sitti himaa wallaahi isuma rabbi guddaan amantaa kan biraa hordofta ture amma musliima miti ati amma. Waa'ee amantaanii fi anamma musliima alhamdulillah amantaan islaamaatii fi amantaan islaamaaf musliimni namni amantaatu namatu amantaa fakkeeffama malee amantaan dhufee namaan hin fakkeeffamu baay'ee amma fakkeenyaaf Mubaarakiin jaallattee dhiiftee kan boritti gaafatamtu badii keeti malee waan Mubaarak jaallatteef waan maal taateef miti amma fakkeenyaaf amantaan musliimaa yoo taate sheeka tokkoof jettee qeesii tokkoof jettee miti kanat amantaa qabachuu qabdu. Maaliif waan itti amantee adeemtu tokko murteeffachuu qabda. Maaliif abbaa kee dhiisuu dandeessa amantaa keef jecha. Amantaa islaamaa fakkeenyaaf yoon sii kaase kan abbaan ilmi abbaa mormarraa mureetu jira baay'ee sababa amantaa jechuudha. Sababa dhugaa jechuudha. Sana keessa deemee si hubachiisuu barbaachisaa miti. Garuu dhugaan dhugaadha bakka. Dhugaa yoo amante kan itti amante qabattee deemuu. Jaarsaaf jaartii wal loluu danda'a. Adda ba'uu dandeessa. Haadhaaf abbaa keetiin wal loluu dandeessa sababa garaagaraatiin. Garuu amantaa bor yeroo duutu ilmoon kee waa'ee keetiif ittiin gaafatamu ati waa'ee ilmoo keetii ittiin gaafatamtu. Badii jaarsa keetiif ittiin gaafatamtu. Jaarsi kee badii keetiif ittiin gaafatamtu. Amantaan itti amante namaan hin fakkeessin. Amantaaniif namni gonkumaa walitti hin dhufu. Abbaan barbaade mataadhaan dhaabachuu danda'a. Eenyuyyuu abbaan manaa keessa ta'uu danda'a, faamilii keessa ta'uu danda'a. Badii keetiif badii kee wanta rabbitti balleessite kan si gaafachuu danda'u rabbii fi rabbi qofa. Rabbi fuulduratti qophaa kee dhaqxee qabdii keessa ciiftee dukkana keessa ciistee gaafatamta malee namni dhufee ragaa sii bahu egereen qabdanuu samiiraadhaan akkas jechuun koo si haarsuu hin qabu. Sababni isaan gaafuma sanin si arge malee takkaas